kan rasa bicha gurra waaqayyoon dhaga'u qabaachuu. Namamma maal dhageessatu jetti informationiin qabatamaan taane naayyees taasisuu danda'a. Gurra waaqayyoon dhaga'u namni qabu garuu biyya keessatti biyyaaf iyyuu qoricha. Gaaf tokko biyya wayii irratti lolli labsame. Lolli labsame kuni lola mootiin tokko mootii tokko irratti labse. Mootii tokko irratti labse. Namichi inni mootii inni tokko humna qaba, waraana qaba, enerjiin isaa cimaadha, paaworii guddaa qaba. Hambaa ganninnatti isa nuti jennu kan humnaan nama gadi qabu hin danda'a. Loltoonni isaa ispeeshaal foorsiidha. Takkaatiin si qaban iddoo barbaadan si ga'uu danda'u. Inni tokko immoo humni isaa xinnoodha, mul'anni isaa guddaadha, gurri isaa garuu waaqayyoon dhaga'a. Waaqayyo aca barbaadotaaf hin dhaga'u. Aca barbaadoonni gurratti waaqayyo dhaga'uun qaban. Hiniyyuu hin wacuun waan moollaan haasoo. Yesuus naa ta'e jedhama. Yesuus naa ta'e. Dhuguma sin gargaaree beekaa? Moo waan collaan keessa amaneef amantanii? Akkas taana namni ta'u. Camcaree hin jiru. Wanti ashaboo hin qabnedha. Kiristoosin nagaanii jiraachuun boqonnaa 11 marattanii gabareessite Abrahaamiin biyya kee, maatii kee, mana kee, sabbaa koo, haadha koo, lafa koo jettu kana dhiisiti bayi. Eenyu nagaa? Waaqayyoon nagaa. Warri waaqayyoon nagaan iyyi isaanii, jilbeeffannaan isaanii, wanni isaanii gara Yesuusi. Kaasiyya kee namarraa. Kaasiyya kee haalotarraa ilmi waaqayyoo ganama kana nama wayiidhaaf tulluu atitti naannoftu nan diiga naan jedheera. Sabukkee keetti jedhiiti gurri kee waaqayyoon haa dhaga'u. Maal jettaniini?